Keessatti akkana jedheeni, akkana godheeni, akkana naan jette. Bakka akkasumatti guyyama takkitti arge san akkana godhee, maalii godhee, booda achi duuba bakka na jibbisiiftee, maalii taatee biraa deeme. Hinaaffaa wayii, wanni laphee kanarraa wayii waa si dhagayan wayii hin jiru. Sa'a inni akkasii sitti himu san, waan dabarse, live dabarse san, wanni wayii, wanni si dhadhagayamu wayii hin jiru. Bakka hin jiraami siin haasisa. Akka waan sa'a san ta'amaa jiruutitti wanni siin haasisa wayii hin jiru. Akka waan sa'a san godhamaa jiruutitti, akka waan sa'a san inni raawwataa jiruutitti siin haasisaa bar. So dhiirri ammoo ati oduu kaanii waliin jirtu deemtee kaan janajjantu, hiriyyaa isaa janajjantu, hiriyyaa isaa jala deemtu. Keessattuyyuu waan takka irraa godhi jennaan achumaan illikii seenti dubartoonni. Isaan wal lollaan dhatte coloqetti. Isaan wali buunaan xiqqoo si coloqetti. Ay, TikTokii dhiisi jedhaami. Isaan wal dhabnaan, gaafa isaan wal dhabde TikTokitti hin lamu. Gurbicha kanaa waliin haasayin jedhaami. Isaan wal dhabnaan dhatte isa bira. Isaan wal loltee dhufte. Gaafa akkasitti sesseeqattu san isaan wal loltee dhufte malee siif hin dhufne. Si jaalattee dhufte seeta. Atillee ka jaartii namaa hudduu qotuudhaaf deemtu, sheexanni hudduu si haa qotu hin jedhu ani. Beelladaa. Ka biraa jala bultee akkamitti irraa fi namaa nyaatta ati? Uduu isiin ka biraa waliin jirtu itti deema innillee. Si ajaa'ibaa bara. Oromoo tana keessa gisee ilaaltu waa baay'ee qabna. Hambuu hin jenne malee qotiyyoo hedduu qabna. Kanaafuu amma wannoo jiraattanitti uf eegaa. An sanumaan isiniin jedha. Uf eegaa, keessattuu dubartoonni lubbuu teessan qisaasan godhina. Duutanii gumaa dhabdan. Duutanii gumaa dhabdan. Dhiira tokko waliin osoo jirtan warri dhiira tokko jala shanaafattan duutanii gumaa dhabdan. Abbaa isin ajjeese wallaaltan. Abbaa isin xafaxafe wallaaltan. Uf eeggadhaa. Uf laalaa. Siif hin taane dhiira tokko biraa deema. Nama abbaan manaa kiyya ganama galgala na xafaxafa taanaan, gizee na xafaxafu bakka na xafaxafe hin beeku taanaan, na xafaxafee ka'ee gizee na lassanu samii sani ol na dha'ee jala na dha'ee addaan hin beeku taanaan, habiibii kiyya haa qoyimee dukkaanaa irra diaperii daa'imaa bitaa jedheetu mana achumaan baafadha, aniif inni walitti hin deebinu. Dukkaanaa irra diaperii daa'imaa bitee dhufa qooy jedheetumaan shartat habiibiitti tiyya shartat shartat aniif inni walitti hin deebinu jechuudha. Hayi, waa abbaa manaatii miti kun akkam? Hmm? Kanaafuu of eeggadha. Keessattuu amma gara Arsii kanatti fa'a. Inshaallah Arsii keessatti Arsiitti ni heerumu inshaallah. Yaa Rabbii kiyyati. Jaarsaa jaartii sireetu araarsaa. Ka inshaallah ijji kun kana keessaa bahe kan. Gorfatumaaf akkana si godhe. Boona koo welcome. Gorfatumaaf akkana si godhe. Gara Arsii kanatti bar. Gorfatumaaf akkana si godhe jaar. Anaayyuu ati hin beektu malee jechuudha. Soddaan kan kee kun. Abbaan isaa kun. Laal cinaacha kan argaartaa, kana argaartaa, kan argaartaa. Horii galee, horii moona galfatee galee kana na falaxe. Argitee, kan amma akkana na ta'e, kan amma gadaanni sana ta'eetiin akkana natti hafe kana jechuudha. Horii galfata galee akka hin kaane, akka hin duune na godhee ji'a 3 ciise. Ji'a 3. Akka wayitiin as geenne seeta jette, akka waan qabsoo keessa tartee dhufte. Akka waan akka wayitii as geenne seeta. Argaartaa balaqa kan argaartaa, kan argaartaa, kana isatu natti godhe. Habiibi, wanni akkas jedhu wayii hin jiru, wanni akkas jedhu wayii hin jiru habiibti. Sa'aatii asi qalaante san odoo ija si balleesse taata. Akka durii san, akka durii san, akka durii habiibi, gaafa haahuun jenne san, gaafa qalama asirra arriganiitiin, gaafa qalama asirratti dibanii akkana fidanii gammallatte asiisan san wallaalummatu isa godhe. Aniifata amma A, B, C jennee barannee jirra. Jaalala, jaalala habiibi, jaalallaan isa bira taa'ee inni akka daawwannootti na buqootiin na xafaxafu sun izzaw achitti gadalii gala. Indee maaliif akka bofaatii wanni tumamuu fedha? Sa'aatii ammaa kana sa'aatii na gorsuu na danda'utti, sa'aatii na sirreessuu danda'utti, sa'aatii ilmee wanni kun akkasii, ila waan akkana akkana goona, waan kana akkas taana, waan kana akkas goonaa jedheetiin na sossobee na sirreeffachuu danda'utti, an abbaan manaa kiyya na tumee ka'ee dhufee taa'ee lubbuu tiyya dogongoraan si dha'e bar, dhiifama narraa, kalaas dhiifama, ishii dhiisi, bakka lamuu, bakka lamuu lamuu sin dha'uu, dhiisi, ati waan akkana kana dhaga'i kaa lubbuu tiyya jedhee na dhungatee yoo nan sossobin na tumee na xafaxafee na bira deemnaan biraan taa'u. Na tumee ka'ee achi na dhiisee na bira deeme, feetu fooqii irraa of haa darbitu, feetu bishaan ofitti haa darbitu, feetu qilee irraa haa darbartu jedhee na bira deemna, wallaahi biran taa'an. Na dha'ee, aarii na dha'ee, garuu na sossobochuu qaba. Na sossobachuu. Abshir, bakka dogongoraan siree sheexanatu sitti na darbe jedhe. Ee, sheexanni ka maaliiti miqa isatti darbe? Eessa deemta? Hin gala gara warra kennaa. Hayyi, eessa deemta hin jenne? Hin gala gara warra kennaa, habiibi. Calm down. Qaxxi jedhee gala. Warra kenna galuu baadhu barandaa kireeffadhee taa'ee buna gurguradha. Yoo ilmoo qabaadhe ilmoo tiyya guddifadha. Takkittii tiyya san. Hayyi. Maal wanti xafaxafamuu fe'a? Sarratanyaa na fudhate, sarratanyaa iyyuutumaan jedhan. Gari gariin faati bar. Ammallee dubartoonni takka takka akkamii miidhamtan beektanii akkasii itti miidhamtan. Gaafa jaarsi keessan isin tumu jala kalaa jala kalaaman deebisina. Dhiirri amma bakka kamitti si miiti? Gaafa jala kalaama deebistee fi isaan morkattee fi harkaan itti fiidde, duute ati guyyaa sana. Humnaa hin dandeettu, xaa godha girgiddaa qabsiisa, ammallee kaatee itti fiiddi. Humnaa hin dandeettu, fiigicha kana lafa ol bararsee nyaq lafa jetti, ammallee kaatee itti fiiddi. Kalaama jalan deebisiin, si dhaye, kalaas. Si dhiitee miti, bakka. Dhiisi, maalirra si dhiite, maalirra si dhaye? Afaan kana ilma haadha akkasii, bada warra akkasii, bada warra maaliyyoo, karaa warri keessan hundinuu akkasii jette dhufe laxi sii godha, laal laxi haga xafaaxafe xafaaxafee biraa bahee biraa kuta, fuula kana dinnichaa fakkeessitee ibidda irra teetti galgala gizee ni galu xafaaxafamtee walitti. Afaanii hin dandeettu, afaanii hin dandeettu, humnaa hin dandeessu. Amma katumta yoo ta'e rakkoon qabu. Anamma rabbii yoo naa godhee jedhe, yoo laafaa wayitiin rabbi na qabe, hintuma taanaan hintuma bibi. Guyyama takka barsiifattanii bara guyyama takka, dhiira ammoo bakka qabdan hin beektan isin. Gizee qabaadha. Aariin gaafa over isinitti taatee jette bakka qabdan alatu isin hima. Bakka qabdan laallattee qabda laal. Qabaa jabduu qabdee lamuu inni nu deebi'ee isin tuqu. Wallaahi lamuu deebi'ee haxxishoo jedhee ija keessa isin laala. Yoo wal loltanillee taa'eetuma gunguma. Nutti himi. Hin qabna. Taa'eetuma gunguma gaafa wal loltanillee, haadha eessa jetti, akkana shamarran eessa eessa jedhan. Nutti himi, hin qabna. Eessa eessa. Anaaf gadi an beeke amma. Dhiira bakka qabdan hin beektan wallaahi. An beeke amma warri jettan warra waan isin beektan sanii miti wallaahi. Hin himini. Himi himi. Hin beektan. Bakka hin beektan, bakka qaban. Qabaa jabeessitanii qabdan. Eessa? Jabaa yoo ta'e, Habiibti sabaa himaan gali jala. Jabaa taanaan achi ilaalte, an baay'isa wayii dhiira amala dhiira waliin jiraattan amala isaanii beekuun baay'ee baay'ee important. Wallaahi dhugaa isin hin jedhu. Akka nama quxurii caammaa ofii beekee, dhiira abbaa manaa keessan san amala isaa beekuun akka nama quxurii caammaa ofii beekeeti. Naam. Fakkeenyaaf.